Yooyyaa akkam jirtu barattoota nagaa keessanii akkamii torbeen keessan akkam ture nagamaa ani fayyaa kootii baay'ee galatoomaa akkami fayyaadha miti akkami ganna kana qo'achaa jirtu akka qo'achaa jirtanii abdiin qaba egaa akkuma beekamu guyyaa kibxataarra keef barnoota afaan oromoo haala afaan lamaaniin akka isinii kennamu ni beektu akka hordofaa jirtanii nan abdadha baay'ee galatoomaa waan hordoftaniif amma immoo barattoota barnoota keenya jalqabuuf yeroo darbee akkuma beektanii qubeewwan halagaa yookiin immoo qubeewwan ergifannaa ta'anii xaa kana hojjennee turre egaa hojii manaa isinii kenneen ture yoo yaadatu ta'e egaa hojii manaa sana keessatti jechoota paatiin kan jalqabanii maaliif qubee halagaa ta'anii jechoonni afaan oromoo qubee kanaan jalqabaman hin jiranii ergifatamaniiti poolisii paastaa jenne poostaa jenne viintoo veelloo vaawoliinii jenna jechoonni kun jechoota afaan oromoo miti ergisan dhufanii jechuudha qubee xaatiin immoo egaa hojii manaa isinii kenneen ture hiriyoonni barattoonni baay'een namoonni gurguddoon gaaffii koo naa deebistaniittu Facebook irratti baay'ee galatoomaa isa keessaa kana gaaffii misuma sinnaa barreessitaniin asirratti barreesse qubee xaatiin jecha afaan oromoo jalqabu xiyyaara xiinsammuu xisximbis xaaree xawalwaallee xurii xalayaa xiyya xaafoo xaafii xuwwee xiinxala jettanii na warri naa deebistanii baay'ee galatooma እንግዲህ ተማሪዎች ይሄ ማክሰኞ ሁሉ ጊዜ የምንማረው ኬፍ አፋን ኦሮሞ ቲዩቶሪያል ክላስ ነው ስለምታዳምጡን ስለምትከታተሉኝ አመሰግናለሁ በፌስቡክም በቴሌግራምም የምታዩልኝ አመሰግናለሁ አሁን በፊት ባለፈው ሳምንት እንደጀመርነው የተውሶ የአፋን ኦሮሞ ተውሰን የምንጠቀምባቸው ፊደሎችን የኦሮምኛ ፊደሎችን ተምረን ነበረ ከዛ አንፃር የበስራም ሰጥቼ ነበረ የበስራ በኤክስ የሚጀምር የኦሮምኛ ቃል ብዬ የበስራ ሰጥቻለሁ እሱን ከነ ትርጉሙ ነው አሁን መልሱንም ማቀርብላችሁ አመሰግናለሁ ከናፊ ጋ በረቶታ ከነ ትርጉሙ ለማብራራት ይሞክራለሁ ጥያራ አውሮፕላን ጥስጥምብስ ማለት አሁን ልጅ ሲያለቅስ ጥስጥምብስ ዝም በል ይባላል ጥስጥምብስ እሱም አፋን ኦሮሞ ነው ጢንሰሙ ሳይኮሎጂካል ይሄ የአይምሮ ኬዝ ያለበት ጢንሰሙ ሚደመቹላ ጣሪ መድከም መጣር በቃ ለአንድ ነገር ትጉታ ታሪ መሆን ማለት ነው ጠወልዋሌ አስመሳይ ጠወልዋሌ አስመሳይ ማለት ነው ጡሪ ቆሻሻ ጡሪን ኩኒ አፋን ኦሮሞ ከሰት ለጉስ ጀቹ ደንደሃማ ይክቲሳገሩ ሞጋ አሲት ቁቤ ጣዋን ጀልቀቡፊ ጣላያ ደብዳቤ ጥያ አቅጣጫ ጣፎ መቃክ ፍለ ከተማት ፍንፍኔ ከሰት ጣፎ ነቹዳ ጣፊን ሞስሞ ቤተኔ ከጣፊ ዲማ ስሞ ቤተኔ ጡዌ ድስቲ ባዲያ ከሰት ቤከማዳ ጡዌን ኩኒ ኦጌሶታ ሆጀታ ከና ጡዌን kan dinnicha xaffeellatani jira dinnicha sirriitti kan bisheessu xuwween jabaan jira xuwwee xiqqoon immoo akka amma masaxaba itti fayyadamnochu masaxaba እንደመታጠባ እንደምንጠቀም ገጠር ውስጥ ደግሞ በጡዌ ነው እንትን የሚታጠቡት ማለት ነው ጢንጠላ አሳቢ ጢንጠላ ማሰብ በቃ ስለሆነ ነገር አስቦ በጣም አሪቆ ተጨንቆ አስቦ የሆነ ነገር ፕሬዲክት የሚያደርግ ማለት ነው ጢንጠላ ከናፊ እጋ በረቶታ በርኖኒ ኬኝ የሮ ደርቤ ከናዳ ሀርአሞጋ በርኖታ ኬኝ መተዱረ እጋ በርኖኒ ኬኝ ሀርአሞ
akkuma yeroo darbe irraatti fufa sagaleewwan ijaarranne qubee tokko tokkoon qubee hanga taatti ilaallee turre yeroo darbe har'ammoo qubee baa waa yaa ilaallaa jechuudha. Kanaafi amma kunoo asirraan qubee dubbachiiftuu shanan akkasitti tarreeffanna gara mirgaatti asiin immoo gadi gara ba wa yaa inna asi aajalatti ba be be bi bo bu wa we wi wo wu ya ye yo yu egaa garaagarummaan jiru irratti hin gabaabbata gajallaatti hin dheerata jechuudha. Yaa yeroo jennu hin gabaabbata. Qubee dubbachiiftuu tokkotu jira jechuudha. Kanaafi har'a qubeen keenya baay'ee xiqqoo waan ta'eef egaa himoota jechoota ijaarranna jechuudha. Jechoota kana keessaa kan ijaarrannu baay'ee hin qaban jechoota. Egaa asirramee qubeewwan kanaan dura armaatti sagalee ijaarre isaa wajjin walitti fidne jechoota ijaarra har'a kan isin ijaareen waatoo jechuun muka baadiyyaatti baay'ee bareedaa ta'e qoraasuma kan waan oroboofaatti qoraafata waatoo jedhama. Waatiin immoo jabbii jechuudha. Isin immoo jecha naa ijaartu hojiin manaa keessan har'a maanni sagaleewwan kanarraa qubeewwan armaan olitti torban yeroo darbes fayyadamne isaaniin fayyadamuun jechoota naaf ijaartu jechuudha. Egaa har'a barnoota keenya har'a irratti sagaleewwan gabaabaa dheeraa adda baastanii qubee baa waa yaa kana isa dhumaati. Egaa jechoota muraasa yeeyyii jechuu dandeenya garuu yaan hin jabaata. Isuma asirra jiru sagalee asumarra jiru ijaarranna jechuudha. Kanaafi isin hojiin manaa keessan sagaleewwan dheeraaf gabaabaas ta'e gabaabaaf dheeraa walitti fiddanii jechoota barbaadan naaf barreessitan nan abdadha. Baay'ee galatoomaa. Yoo isiniin galle akkuma yeroo darbee Facebook irratti naa barreessitan naa barreessaa. Yaada keessan baay'ee galatooma yaada keessaniif torban gaariin sinii hawwa.